Ashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii keenya taatan hundi keessanuyyuu nagaa keessanii naguma jirra. Geeta Waaqayyo nagaartumti jirra. Isatti yaa tolu sa'aatii kanaan ga'e eessa jirtamas tooyii naan jechuun keessanii nafuu warra hinaanii dhufe jechuudha. Inni amma hinaan irratti firaankii hojjechuun barbaade dhugaa. Silaa hin gaddaa oolmaa na biratti baatee jirti sila ta'eefiyyuu bakka immoo oolmaa hin gadda na biratti baate sanii har'aa buna danfisee tanan jiraa kootutu buna dhugiin jedhaanii mee waan ishiin jette lumaan ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf na wajjin ishii jettee deemtimuun hin diddee haftimoo oolumaan ilaalla jechuudha. Mee na wajjin hin deemti laata nan gaafadhamee waan ishiin jettu jechuudha. Ani garuu amma ol seenii tanan nagaa gaafadhee bidii jedhu ishiin argin nan dhoksa jechuudha. Hoogaan ammoo tana mucaa ishee raffisaa jirti malee maa teechellee hin jirtu miina seenaa. Nagaa bultee kam bultan? Raftanii jirtu moo? Waaqayyo maal godhamu keessa? Buna danfisee nu fayyade na dabbaree kophaa kiyya jechuudha. Hagaa dhuguu edeen kophaa kiyya na dabbare. Buna dhugna yiisanii jechuudha. Maaf iddaa sitti hin danfisiin kenna manaa muummachiisaa jira. Akka boobeen akkoo mana keessa dhufe. Maa? Ani akkamitti deemuu danda'a? Aduun argitu aduu nama gadi bu'e sa'aatii afurii. Abbootii laga wanee deemna wanta areema cumaan sammuu keessallee fakkaa ganaa gootanii dhufte. Odoo yaadde kophaa ta'uu keessan irraa achitti danfisuudha asitti fiddee danfistee waan immoo dhuftee buna danfisna odoo jette. Akkasii malee amma akkamitti aduu kana keessa daa'u baadhee deemamu gateen deemu akkamitti. Maa gattee deemta? Maa gattee deemta reefu hundetuma deemna. Nakka aduu kana keessa si dandeemu geenye bin. Maa hin gadda gadi hin baane? Yoo gadis bahe aduudhaan manta. Aduu ganama malee guyyaa hin ta'u qooshiin geenye fi jala. Abboo rakkoo hin ga'u maal ta'amtu? Hin geenye aduu keessa deemu. Ani immoo jabanaa irra godhee nuti kaa? Maal rakkoo qabaree jabanaa irraa baasta? Dhugaa beena irra binnee dhufna. Lakkan hin deemu. Haganaafuu achi kuteen dhufu kaa? Kuttee dhufte kaa? Bunuma sammaa fiddeen dhufte. Hin beekne farmuuzi ani yamma ichaa fidare farmuuzi kana magaalaa deemee bitaa? Harmataan? Waan hin qabne qorqorumaaf fiduuti. Yaa Rabbi ganama achi gadi bu'ee moochi ol maaloo beena dhugaa maal uddanii deebitu? Lakkin deemuun qalladdamu. Sitti qalladaan jiru ergoo siin saara. Ammoo sa'aatiin inni gadi bahee deemu kanaadha. Maa hin gadda sa'aatuma kana dhuftanii? Sa'aatii kana sagalee dhufni barbaadama deemtee. Abeet. Kanaafuu sa'aatiin sunii fi sa'aatiin kun garaagaraa amma reefu dhiqatee rafee inni jechuudha. Maal taareen da'uun isaa rafee ani siifan baadhee deema lashafee finne godhee akkanatti barbaadu. Sii qabee maal ta'a maaloo beena. Hin barbaanne goolee aduu kana keessa aduu seeta hiikana bona kana giifti tiyyaa. Aduun kee shaggaadha qaama namaati guyyaa kanaa miti aduun kana shaggaa daa'ima ganama aduu ganamaaf. Bakka adii isaa deemee nu kakkoobuma kiyya. Maa kophaa kee dachitti dachifannaa. Inni ufta jedhee sanaan kaawwa siyaamee nuftanatti fakkaate qaama hattan beekaa baga guyyaa tokko gadi baate gisee hunda gabbaasaas ta'e kaa. Akkasitti gadi hin ba'u jedhi kaayi yoo buna barbaadde asumatti nu daffisii asumatti dhunnaa. Anachi jiru sana inni bunaa malee. Booda anamma deemne booda akka galgala dhunnaa yookaan muu. Indeemta galgala? Galgala soo diddee galgalli aduun hin jiru. Aduun immoo badaadha beektaa daa'ima. Ani immoo deemuma deemne dasna jedha.
waan nabiddisiisaa jirtuuf hin beeku. Achumaan qilleensa illee fudhattee qilleensa immoo fudhachaa jirra kan qe'ee keenyatti illee qilleensa. Lakka abboo keessaan kiyyarraa gadeedha tabboo qarree sanirraa isaanii tollu falqillee sabdumarra jira lagaan qabu. Kan lagaa sadhachi viitaaminii meeqa tolbaa? Akkasii jettanii. Akkanatti illee qoruun nama hin godhan. Kakanumaaf illee yamana duuba taa'ee daffisee nu bu'an. Maalatti naminaan daffisaa moo hin daffistu? Ani uumaa bilbilli keessaa hiriira kan qabu nagaa deebiina. Dhuftee dhudhaafoo dhuftee dhudhuu. Lamaaniyyaan waanuma hundumaafuu jechuudha. Anama achitti buna hin daffisne jedhika. Asumatti hin daffisuu dhufe. Ani keessanii qoy maaluma jetti silaa hin gadda mana kiyya dhufte hara na wajjin deebitee eeggalte wakkamii anis nan beeka namni iddoo kiristinnaan kaasina so'annoon jedhe uruma keessa kan deemne nan beeka jedhika. Kanumaaf ammee qoy fuuluma keessa laala jedheetu mani kan asirratti hojjette jedhika. Asumaan dhiifa malee fiiggachaa tuba firaankiidha jechuudha. Yan akkas irratti hojjechuu yaade garuu naaf ta'uu dide siif galee naaf hin taane garuu qorna goote malee. Akkamitti siif hin taane? Naaf hin taane kaayee charee ati si ka shillaa na goote barbash na goote. Dandadha. Karabataa si qabe. Karabataa kan na qabe nama muummachiisa. Buna nuunne kaka'ee siifaa danfisu. Amma buna nuu danfistaa. Asumatti dhunnaa kaan gibee biraa dhunnaa. Taankii. Garuu kalamanii ummaa. Nagaa waaqayyoo gaafa dhufa ija si qabaa jira maal hin taane. Mee dhaqeessitti fida'uusa hameeruma sanuyyuu sirraa fagaattee jitu sitti ari'aattu. Nyaalabboo akkanatti qornama gooti haati miila. Haalaadha miliyoon banee cubbuus hin qabu. Jirra jirtuu fayyaa keessanii baga jiraattan hordoftoota eenyuti? Ninaani soo jette mastuu soo jette nu tokkuma garaagarummaa qabna. Hordoftoota mastuu fi hordoftoota hinaan jirra bulle barii arguuf kunoo ganamaan akkatti bareeddi hinaan argitanii ashtii namaa ganamaan akkatti bareeddi. Oyi qallaal hin bareeddi namni tokko ganama kaayee fuullisa. Eenyu tokko see argitee kuni immoo cimmaa bichaa immoo riba inqilfaa ani xiqqoo ishee jechuudha sa'aatiin karaa guyyaa deemaa yaraaf na muummachiise malee fataa itti laala sidiitti jechuudha. Abboo basaakee argitanii akkatti bareeddu. Kana fakkaataa nagaan nuun turaa silaa ishiin piraankiin irratti hojjechuufi ani immoo erga ishiin piraankiidhaan naa dhufte dhukkeen irraa kaase jechuudha. Piraankumaan dhukkeen irraa kaase na hordofaa isiniin jedha. Waraanuu bulaa. Maali nyaattamtu duraayyuu ati bee akkasii nagaarra nuuf turaayi ani silaa piraankuma cimaa ishii gochuun barbaade ishiin garuu.